humna diinaa facaasanii laaffisuu jechuudha. Akka inni tokko takka irratti humna isaan qaceelchine addaan facaasanii gara deemu wallaalchisuu jechuudha. Shawaa kai walloo kai ilaa yoom callisanii teeysan har'a achi guyyaan isinii nafne beekadha. Diinni saree nu godheetiin gadi nu xiqqeessee gatii malee nu laala. Yegaallaa zama shaayif ka calanqoo jee sirjii nutti godhe. Tuulli isaanii calanqoon dabru jira. Kana hunda dhageenyee egaa akkamitti callisneen teenyu. Ara namuutuu namuu barate namuu waa hunda beeka. Kaan ka biyya alaa jirus ka biyya keessa jirus namni hundi har'a ka durii miti. Sani jecha kaawwanni isinii dhaamu namuu naannoo isaatii jalqabu qaabsoo kutaa isaatii. Kun immoo diina laaffisu malee Oromoon tuytu.